Dura dursoo suuraan tun Suuratu Ruum je'amti, isiin suuraa Makkaati. Aayaanni isi'ii 60 takkaa 59. Isiin eega suuraa Inshiqaaqii buute. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni dubbi'ii maqaa Rabbii rahmata qabuuti. Alif Laam Miim. Alif Laam Miim jecha kana Rabbumaatu ma'naa isaa beeka. Ghulibatir Ruum, ummanni Ruum je'amu mooyame. Ruum mangistii guddoo tan gaafas cinaa addunya'aa harkaa qabdu. Namni isaan mooye ummata Faaris je'amu. Isaan dowlaa yookaa mootummaa guddoo cinaa addunya'aa harkaa qabdu. Ruum warra kitaaba Injiil qabu, kitaaba Injiil je'amu qabu. Faaris warra diin Rabbiin buuse hin qabne kan ibidda gabbaru. Qoraan itti guuranii dhaamuu dhoowwanii. Isaan warra akka warra Makkatti waan Rabbi hin tayin gabbaru. Haa tayuu isaan ibidda gabbaranii, warri Makkaa dhaga'aa fi sibiila gabbara. Duuba hoggaa Faaris warri kitaaba hin qabne Ruum warra kitaaba qabu injifatu, fi adna al-ardi, dachii biyya Arabatti as dhiyaattu keessatti, sun bakka Ordon je'amtuu, takkaa dachii biyya Faarisitti dhiyaattu keessatti, sun bakka Jaziiraa je'amtuu. Hoggaa san kuffaarri Makkaa gammade. Wanni isaan mu'minaan je'an, Faaris warri akka keenyaa kan kitaaba hin qabne, Ruum warra akka keessanitti kitaaba qabu injifatee, nutis isin injifanna orma Islaamatiin je'an. Ormi Islaamaa Ruum injifatuu jaalata. Tanaaf rifatan. Hoggaa san Rabbiin aayata tana buusee akki je'e: Wahum min ba'di ghalabihim sayaghlibuun. Ormi Ruum eega mooyamanii Faaris mooyatu'uuf taa'an. Fi bid'i siniin, hoggaa asirraa qabnee amanni yookaa barri 7 yookaa 9 dhume, dhuma isarratti Ruum Faaris mooti. Lillaahi al-amru min qablu. Gaafa Faaris Ruum moote dura dubbiin ta Rabbiiti. Wa min ba'du, eega Ruum Faaris mootes dubbiin ta Rabbiiti. Wanni sun fedhii Rabbiitin taate. Wanni fedhii Rabbii malee tayu hin jirtu. Wa yawma'idhin yafrahu al-mu'minuun. Guyyaa Ruum Faaris mooyattu ormi Islaamaa ashaabonni Nabii ni gammada. Duuba eega Rabbiin akkana je'ee barri 9 dabru, Faarisii fi Ruum walitti duulaniiti Ruum Faaris injifatte. Sun guyyaa lola Badriitii. Ormi Islaamatis kuffaara Qureyshi'ii injifate. Duuba Jibriil dhufeeti nabi Muhammaditti hime. Nabi Muhammad orma Islaamatti odeessee, akkasitti ormi Islaamaa injifannaa lamaanin gammade. Ruum warri kitaabaa Faaris warra kitaaba hin qabne injifatu'uu fi ormi Islaamaa kan kitaaba qabu. Kuffaara Makkaa warra kitaaba hin qabne injifatu'uun gammadan. Binasrillaah, dirmachuu Rabbiitin, gargaarsa isaatin. Yansuru man yashaa, Rabbiin abbaa fedhe yookaa nama fedhe gargaaree moosisaa. Wahuwa alcaziiz, Rabbiin kan waa hunda injifatu, arrahiim, kan mu'minaaf rahmata godhu. Wacda Allaahi, Rabbiin akka isaan gargaaru, akka isaanii tumsu baallama isaanii seenee jira. Laa yukhlifu Allaahu wacdah, Rabbiin baallama isaa hin diiguu, ni guuta. Walaakinna akthara annaasi laa yaclamuun, haa tayuu irra hedduun namaa, isaan kuffaara Makkaatii, akkas hin beekan. Kuffaarri hundi akkasi Rabbiin baallama hin diiguu hin beeku. Yaclamuuna ظaahiran min alhayaati addunyaa, ormi kuffaaraa jiruu addunyaa tana gubbaa isi'iiti beekan malee keessa is'ii hin beekan. Wanni isaan beekan naggadaa fi waa jaaru'uu fi waa qotu'uu fi waa tolchu'uu fi akkaataa jiru'uuti beekan. Beekomsi isaanii hanguma isaanii mul'ata irratti dhaabbataa, keessa addunyaa hin beekan. Keessi addunyaa sun addunyaan dildila aakhiraatti nama geessu, dalagaa gaari'iin sinqii isi irraa fudhatanii hin beekan. وهم عن الآخرة هم غافلون، isaan beekomsa aakhira irraa balla dagato. Addunyaan tun dhumteeti aakhiraatti dabarraa, qananii aakhiraatitu tan addunyaarra caalaa hin beekan. Qananii aakhiraa argatu'uuf hin dalagan, hin dhugoomsan. أولم يتفكروا في أنفسهم، si ormi Rabbi moromu sun akka Rabbiin lubbuu isaanii itti uume, isaanii waa takka hin je'amne dhabamarraa isaan argamsiise laalanii hin amananii? ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق، akka Rabbiin sami'ii fi dachii waan isaan lamaan jidduu jiru taphaaf hin uumin, akka haqaaf hikma'aaf uume. Kan tole jannata kennee, kan bade qixaaxee haqa mul'isu'uuf uume beekanii hin amananii? وأجل مسمى، ammallee akka Rabbiin sami'ii fi dachii waytii beekamtuu godhee fi uume, kan hoggaa waytiin sun dhumte, umriin dachi'ii fi sami'ii dhumtu hin beekanii? Sun guyyaa qiyaama'aatii. Rabbiin waa hundaafuu waytii yookaa yeroo itti dhumu kan achi bira hin dabarre godhee jira. وإن كثيرا من الناس، irra hedduun namaa, isaan kuffaara, بلقاء ربهم لكافرون، eega du'anii qabri'ii kaafamanii Rabbii isaanii arguu hin amananii, hin dhugoomsanii, ni moroman. أولم يسيروا في الأرض، si ormi kuffaaraa sun biyya lafaa keessa hin deemanii, araddaa yookaa ona warra dur keessa yaa'anii? فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم، akka bakka warri isaan duraa kan Rabbitti kafare booda itti aane akka isaan itti dhuman arganii gorfamaniin akka. Sababaan ummanni sun dhumeef ergamoota Rabbii kijibsiisuu isaanitii beekanii nabiyyicha isaanii kijibsiisu irraa dhaabbatan. Kaanuu ashadda minhum quwwa. Ummanni dhume sun warra akkaan qaama fi hori'ii fi ilmaanin isaanirra jaba'aati, kan akka ummata Aad kan Iram je'amu. Wa athaaru al-arda, warra dachii gara galchee facaase. Wa amaruuhaa akthara mimmaa amaruuhaa, warra addunyaa tana isaan caalaa jaare. Wajaa'atuhum rusuluhum bilbayyinaat, kan ergamoonni isaanitti ergine mucjizaa mul'attu'uun isaanitti dhufanii islaamatti isaan yaamanii, duuba qeebaluu didanii isaan kijibsiisan. Hoggaasan isaan fin'e. Famaa kaana Allahu liyadlimahum, Rabbiin dilii malee orma san fixee isaan hin miine. Walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, haa tayuu isaanumaatu ergamoota Rabbii kijibsiisee if miidhee dhuman. ثم كان عاقبة الذين أساءوا، duuba eega dhumanii boodden warra hamtuu dalagee assuu'a, ibidda jahannam. An kadhabuu biaayaatillaah, sababaa isaan aayata Rabbiin ergamoota isarratti buuse kijibsiisaniif jecha. Wakaanuu bihaa yastahzi'uun, isaan aayata Rabbiiti xiqqeessuu turan. Allahu yabda'u al-khalqa, Rabbiin uumaa namaa bishaan dhiiraa dhala irraa bayurraa jalqabe. Thumma yuciiduhu, eega du'aniis uumaa namaa Rabbiin ni deebisa, jiraachiseeti qabri'ii kaasa. Thumma ilayhi turja'uun, eegasii gara Rabbiiti deebitan gaafatamu'uu jecha. ويوم تقوم الساعة، guyyaa qiyaaman dhaabbattu, yublisu, ni cal'isa, waan himatu dhaba, almujrimuun, warri dilii dalage, warri cubbuu dalage. ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء، wanni isaan Rabbitti qixxeessanii Rabbii achitti ibaadan kan akka dhaga'aa, kan akka namaa, jinni'ii, kan isaan shafa'u yookaa araara Rabbirraa barbaaduuf hin taane. وكانوا بشركائهم كافرين، isaan waan Rabbitti qindeessan sanitti kafaran. Wanni isaan Rabbitti qindeessanis isaanitti kafarti, nun gabbarre jettee walirraa citan. ويوم تقوم الساعة يومئذ، guyyaa qiyaaman dhaabbattu, yatafarraquun, warri amantii qabuu fi kaafirri adda baya. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات، duuba warri Rabbitti amanee waan gaarii dalage, فهم في روضة، isaan jannata seenaniiti, yuhbaruun, waan fedhaniin gammadan, nyaatanii, dhuganii, uffatanii, dhagayanii, fuudhanii. وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا، ammoo warri Rabbitti kafaree Qur'aana kijibsiise, ولقاء الآخرة، kan guyyaa boruu qabri'ii kaafamanii waan dalagan arguun hin jiru je'ee kijibsiise, فأولئك في العذاب محضرون، isaan ibidda jahannamiif fidaman, isa keessa zalaalamii taa'anii gubatan. فسبحان الله. Rabbii keessan waan isaan hin malle hundarraa qulqulleeysaa. Salaata salaata'a. Xiina tumsuun, hoggaa aduun seentee galgalli seene salaataa. Salaanni hoggaa galgalli seenu salaatan maghribaa fi cishaa'iidha. Waxiina tusbixuun, hoggaa bariyuus salaata'a, Rabbi qulqulleeysaa. Salaanni hoggaa bariyu salaatan salaata subxi'iiti. وله الحمد في السماوات والأرض، sami'ii fi dachii keessatti faarun ta Rabbiiti. Warri isaan lamaan keessa jiru isa faarsa jechuu. وعشيا، hoggaa aduun gama dhiyaa jallattee gaararra gatteesses salaata'a, Rabbi qulqulleeysa. Salaanni waytiisan yeroo san salaatan salaata asri'iiti. وحين تظهرون، waytii orra'aa, hoggaa aduun wal akkaa sami irraa gama dhiyaa jallattees salaata'a, Rabbi ibaadaa. Salaanni waytii san salaatan salaata zuhri'iiti. يخرج الحي من الميت، Rabbiin waan jiraa waan du'arraa uuma yookaa baasa, akka nama bishaan gadaamessa haadhaa seenee dhiiga ta'erraa uumu'uu, akka waan bararu killeedharraa uumu'uu. ويخرج الميت من الحي، Rabbiin waan du'aa waan jira'arraa baasa, akka bishaan namni irraa dhalatu nama jira'arraa baasu'uu, akka killee duutuu waan bararurraa baasu'uu, akka raammoo foon du'arraa baasu'uu. ويحيي الأرض بعد موتها، Rabbiin dachii goggoydee duute rooba itti roobsee jiraachisee mayra keessaa baasa. وكذلك، duuba akkuma wanni dubbanne waan dubbannirraa baatutti, تخرجون، qabrii keessaa baafamtan jiraachifamtanii guyyaa qiyaama'aa. ومن آياته، waan dandeeytii Rabbii nama garsiisurraa tokko, أن خلقكم من تراب، abbaa keessan Aadam biyya irraa uumu, takkaa isinuma biyya irraa uumu. Waan bishaan namni irraa uumamu nyaata biyya irraa uumamirraa dhufuuf, takkaa waan malaayikan biyyee qabrii booda namni itti awwaalamurraa fuutee bishaan inni irraa uumamutti maktuuf jecha gadaamessa keessatti. ثم إذا أنتم بشر، duuba isin eega tarkaanfii heddu'uutii nama guutuu fooni fi dhiiga fi lafee ta'e taataniiti, تنتشرون، haajaa teessaniif olii gad yaatan facaatan. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا، ammas ragaa dandeeytii Rabbirraa lubbuma teessanirraa beera keessan isinii uumu. Haadha teenya Hawwaa cinaacha Aadamirraa uumee, eegasii waan nama ta'e hunda bishaan dhiira fi dhala'arraa bayurraa uumee. Wanni Rabbiin beera keessan isinumarraa isinii uumeef, لتسكنوا إليها، akka qalbiin teessan gara isi'ii jallattee wal barattaniifi. Silaa odoo beera keessan jinni irraa takkaa bineensarraa takkaa mukarraa isinii uume. Silaa wal hin fudhattan, walin barattan, takkaa walin bartan. Tanaaf Rabbiin hoggaa Hawwaa cinaacha Aadam kan bita'aa gabaaba'arraa isaa rafu uumu hoggaa dammaqee argu qalbiin itti rarraatee tuquu fedhe jaalatee. Duuba malaaykan hanga mahrii isi'ii kennitu hin tuqin jetteen. Jennaanin mahriin isi'ii maali je'een. Jennaanin Muhammadirratti salawaata yookaa rahmata buusu'u jetteen. Akkasitti rahmata nabirratti, nabi Muhammadirratti buusee fuudhe. وجعل بينكم مودة ورحمة. Rabbiin badhaasa isarraa isinii fi beera keessan jiddu'utti jaalalaa fi rahmata uume, kan sababaa wal fuudhuudhatiin wal jaalalaa fi waliinayu'uu fi qalbiin walitti rarra'uun dhuftu, kan odoo wal hin fuudhin dura hin jirre. Namni gariin mawaddaan haqa jaarti'iitin dhaabbatu, rahmaan ilmo je'a. Ibnu Abbaas akki je'u: mawaddaan jaarsi jaartii isaa jaalatu, rahmaan waan hamtuu jaartii isaa tuyxu irraa eegu. Duuba yoo jaalalaa fi waliinayuun, dantaa walii eegun, haqa walii tiisuun wal duraa fi wal boodattillee jaarsa fi jaartii jidduu hin jiraatin, adda bay'uutu irra jira, irra caala. Haa tayuu wanni jaalalaa fi haqa walii eeguu jabeessu waa baratu, wanni waa balleessu wallaalaa. Jaarsaa jaartin haqa walii baranii waan jaalala fidu malee haa dhiisanii. Inna fi dhaalik, Rabbiin biyya irraa nama uumee eegasii jaartii isaa qaama isarraa isaa uumee eegasii isaan lamaanirraa nama heddommeeysee jaarsaa jaartii jiddu'utti jaalalaa fi waliinayuu uumuu keessa la'aayaatin, ragaa dandeeytii Rabbii agarsiiftutu jira. Liqawmin yatafakkaruun, warra dubbii qaqqabee laaluuf, warra dalagaa Rabbii laalee dandeeytii isaa beekuuf. ومن آياته خلق السماوات والأرض. Ammas waan dandeeytii Rabbii nu garsiisurraa tokko samii torbanii fi dachii torban uumu. واختلاف ألسنتكم، ammallee afaan keessan adda adda tayu, akka afaan Arabaati fi afaan Oromoo yookaa gaalla'a. وألوانكم، ammallee bifti teessan wal dhabuu odoo ilmaan abbaa tokkoo taatanuu, sun mucjizaa tokkummaa Rabbiiti. Kan nama bishaan tokkorraa uumame kan akka lakku'uufaa afaan adda godhu kanuma, waan biraa keessatti akkaan wal fakkaatan. إن في ذلك لآيات للعالمين. Waan san keessa gorsaatu warra aylii qabu kan beekomsa qabuuf jira, warra gaqqabee laaluuf ragaa tokkummaa Rabbiititu jira. ومن آياته منامكم بالليل والنهار. Ammas. Mucjizaa Rabbirraa tokko hirriiba isin halkanii fi guyyaa harabaafatu'uuf raftan fedhii Rabbiitin. Odoo Rabbiin hirriiba namarraa fuudhe namni fidatuu dandayu hin jiru. Wabtighaa'ukum min fadlihi. Ammas aayata Rabbirraa tokko rizqii Rabbii barbaadaf olii gad deemuu keessani fedhii Rabbiitin. Inna fi dhaalika la'aayaatin liqawmin yasma'uun. Waan san keessa gorsaatu warra dubbii dhagayee qabatuuf jira. ومن آياته يريكم البرق. Ammas ragaa tokkummaa Rabbirraa tokko hangaasuu isin garsiisu. Khawfan isinii bakakka'aatu nutti bu'aa sodaatu, takka rooba sodaatu. Waxamacaa ammallee isinii rooba kajeelu kan hoggaa diida deemtan kan rooba hin feene fi hoggaa biyya jirtan kan rooba jaalattan takkaayuu kajeeltan hangaasuu isin garsiisu. وينزل من السماء ماء. ربين سميد الرا بشان بوسة يوكا روب روبس فيحيي به الأرض بعد موتها. دوب بشان سنين دتشي غوغويدee duute jiraachisee magarsiisa. إن في ذلك لآيات. Dachii duute jiraachisee akka magarsitu godhuu keessa ragaa Rabbiin warra du'e jiraachisee qabriidhaa kaasu'uutu jira. Liqawmin yacqiluun warra ayli'ii laaluuf. ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره. Ammas ragaa dandeeytii Rabbirraa sami'ii fi dachiin utuba'aa fi dhifaa malee fedhii isaatin dhaabbatu. ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض. Eegasii gaafa Rabbiin dachi'ii yookaa qabri'ii bayaa je'ee isin yaame garrii lammeeysa'aa Israafiil afuufee إذا أنتم تخرجون hundi keessan daddaftaniiti qabri'ii baatan gaafatamu'u jecha. وله من في السماوات والأرض. Wanni sami'ii fi dachii keessa jiru hundi waan Rabbiiti, qabeenya fi uuma'aa fi gabrumma alle'een namni biraa tokko kan keessaa waa qabu hin jiru. Kullun lahu qaanituun. Wanni hundi Rabbiif gajjetti. Wanni dalagaa Rabbii didu, wanni dalagaa Waaqaa diduu dandayu hin jiru. Namni akkatti nan uumin, nan ajjeesin, dalagaa tanarraa nan gaafatin je'ee dubbii Rabbii yookaa Waaqaa didu hin jiru. وهو الذي يبدأ الخلق. Rabbiin yookaa Waaqni isa kan uumaa namaa jalqabee ثم يعيده eega dhumanii uumee deebisu. وهو أهون عليه. Nama dhume deebisu'uutu isaa hin jirre, lafaa kaasee uumu irra isarratti laafa akka namni yaadutti. Ammoo Rabbi biratti jalqabee uumu'uu fi deebisee uumuun wal qixaa. Duuba maaliif Rabbiitu jalqabee uumaa dhugoomsitanii deebisee uumuu dhugoomsuu diddan? Rabbiin jalqabu'uu fi deebisuu ta'i jecha'aan. Taasisaa. Walahul masalul a'laa, sifti ol aantun namni biraa isii keessatti isa hin fakkaanne, ittin dhiyaanne, guddinaa fi irree keessatti, fi samaawaati wal ard, sami'ii fi dachii keessatti tarabbiiti. Sifti sun Rabbii tokkicha waan guutuu hundaan wassafame yookaa beekkamee waan ir'uu taye hundarraa qulqullaaye malee Rabbiin biraa hin jiru jechu'u. Wahuwa alcaziizu, Rabbiin jabaa waa hunda injifatu, kan nam tokko isa dura dhaabbatuu hin dandeenye. Alhakiim, kan hikmaa qabu, kan dalagaan isaa bareeddu'uu. ضرب لكم مثلا من أنفسكم، isin yaa warra Rabbitti waa qindeessu, Rabbiin fakkeessaa dubbi'ii lubbuma teessanirraa fuudhee isinii dubbatee dhagayaa. Fakkeessan hunoo akkan: هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم؟ Mee gabroota keessanirraa namni waan nuti isinii kennine isinii wajji qabu, horii tayuu waan biraa tayuu, فأنتم فيه سواء، kan waan san keessatti isinii fi isaan qixxe'ee، تخافونهم كخيفتكم أنفسكم، kan gabroota keessan san hoggaa horii keessan dalagu'uu kaatan akka lubbuu teessan yookaan nama bilisaa sodaattanitti sodaattan jira, hin jiru jechuu. Namni gabrichi isaa isatti qixxaayee waan inni qabu wajjiin qabu, kan isa duuba waan isaa dalaguu sodaatu wahi jira, hin jiru. Duuba isinuu namni akka keessanii kan Rabbiin akkuma isin uumetti uume, maqumaatu gabraa malee, waan nuti isinii kennine keessatti ifitti isaan qindeessuu hin eehamtanii. Akkamiin waan Rabbiin uume, gabroota Rabbii, nama, dhagaa, jinnii, muka, aduufaa, waan Rabbiin uumee qabu isatti qindeessitanii waan san gabbartan akka Rabbiin gabbaramutti? كذلك نفصل الآيات، akkasitti aayata adda babaafnee finna، لقوم يعقلون، warra aylii qabuuf. Namni kun bu'aa irraa hin argatu. Nama aylii qabuutu waan Rabbiin uume fi waan Rabbiin je'uun gorfamaa. بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم، haa tayuu warri Rabbitti waan inni uume qixxeessu jaalala lubbuu isaanii jala deemaniiti akkas dalagan، بغير علم، kan beekomsatti hin irkatin, ragaan qaban jechuu. فمن يهدي من أضل الله، eenyu namni nama Rabbiin jallise qajeelchu? Namni qajeelchu hin jiru jechuu. وما لهم من ناصرين، nama isaanii dirmatee qixaaxa Rabbii jalaa isaan baasu hin qaban. فأقم وجهك للدين، yaa ergamaa kiyya Muhammad, diin Rabbii keetii qulqulleessii mirqaanan itti garagalii dalagi, sii fi ummanni kee. حنيفا، diin kijibaa hundarraa gara diinaa Islaamaa, gara diin haqaa jalladhu. فطرة الله التي فطر الناس عليها دين إسلاما كان أبد سين جنة والربين نما إرت أومه نمني هند إساء إسلامتي ألتا أبآ في هادة كريستانا قد تكا يهودا قد جلس ملي جولن كفارا تن أدوهم بلغن تكان سالفة دوته والرجنتات تن إيغا سالفة كفري فلته كافرة تن إسلام فلته ربين توكو نبي محمد إرجاء إسا كان بودتي إياد إسلامummaa isaanirratti hafuun beekame laa tabdiila likhalqillaah islaamni waan rabbiin irratti nama hunda uume uuman rabbii wanni rabbiin akkanatti uume hin jirjiiramtuu hin jirjiirinaa ilmaan keessan Yahudaa yookaa kiristaana godhuudhaa bishaan itti facaasu'uun takkaa waan biraatin dhaalika diinul qayyim diin qajeelan kan rabbiin irratti nama uume sani diinaa islaamati diinaa tokkummaa rabbii yaadu'uuti walaakinna akthara annaasi laa ya'lamuun haa tayuu irra hedduun namaa akkas hin beekanii diin islaamaa hin qabatan ammoo isin diin islaamaa jabaadhaa qabadhaa muniibiina ilayhi isinii gara rabbii keessanii deebi'u wattaquuhu rabbii keessan sodaadhaa wa aqiimu salaah salaata shanan salaataa walaa takuunuu min almushrikiin warra rabbitti waaqindeessurraa hin tayinaa من الذين فرقوا دينهم ور دين إساني الدب باسه والربي أتشت جبرا كيست والأبني كن إيسا إباده كون أدو كون مكا جبره وكانوا شيعا توت أدى أدى هدو تيني كل حزب توت إساني هندي بما لديهم وان إسان أبا كان إفيادنين فرحون جمع. وإذا مس الناس ضر المان ما هقا درران تويت اتكابلان اتبوتي ركتني أكتين أبا دعوا ربهم ربي إساني يامة منيبين إليه جرى إسا ديبئني وان برا إيسني ثم إذا أذاقهم منه رحمة أمو إيغا بلا إسان الرادم سيسي رحمة إساني قوته وان بربادا إساني كني أن أمسيسي إذا فريق منهم جرسن الراتوت قرين بربهم يشركون ربي إسانتي وان برا إتئسن ليكفروا بما آتيناهم جرس وان نتكننا في اتها كفروا رزق إيتين وان براها إبادني يوكا جبرني تكا معنان إسا وان نتئساني كننت كفروا جتش يوكا مرمؤوف رب اتواك انديسا فتمتعوا وان نتي إسني كننين أننئا نتي كفرا فسوف تعلمون وان نتي إسن قونو بيخؤوف جراتني نعما كينيا أننيتني نتي كفروكنا booddee isaa waan inni isinitti tayu'uu jiraatu argu'uuf teessan. أم أنزلنا عليهم سلطانا سنتي سلطان إسان الرتبوفني سلطان جتشون كتابة يوكا رقام الأتا وربتك انديسو إساني كان الرت رقاب بوفنفي فهو يتكلم كان كتاب نسن دبة إسانيهم بما كانوا به يشركون سببا إسان وربتك انديسن سن ربتك انديسنيف نتي كتاب أكس إسان جئوا إسان الرتهم بوفنه. وإذا أذقنا الناس رحمة إلمان ما هقا رحمة إسان أن تمسيفنه هقا قوبسنه الدنيا اتبال إفنه فيا إلمان كننافي فرحوا بها وانت إساني كننسنين جمدا جمدشو قوك إنسا تن إسئين آدتؤ جمدشو جلت ربي في جلشؤ تيمتي. وإن تصبهم سيئة أمو يو بلان إسان تيطي هيمان ركبن ركون بما قدمت أيديهم سببا إسان دلي يوكا شبو دلغنيف دلين وان غارين مرة ديبفتي. إذا هم يقنطون إسان رحمة رب الراغرا مرة فرمات يوكا فرجا ربين نون إرقو يادا ربتي غرا هماتا. أمو هال مؤمنا يو أرقته نما إساف كنه واق إساتف غلطة غلچة يو أبي ربي تناف كنا خجيلة. أولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء سئسان أكربين نما فديف رزقي بل إسو هم بين أكا إني تيلال أوفجج ويقدر أما اللي أكربين أبا فدت رزقي إبئسو هم بين إسا مكرؤ جج ni obsamoo hin obsuu laal'uu jecha. Inna fi dhaalika la'aayaatin liqawmin yu'minuun waan dubbanne san keessa milikkata dandeeytii rabbiititu jira warra dubbii rabbii dhugoomsuuf. Fa'aati dhal qurbaa haqqahu aanaa keetiif haqa isaa kenni waan isaan itti haajaman إساني كنؤون إسان متنفتؤون والمسكين نما وانك أبنفس هك إساكني هاجما هاجابات وابن السبيل إلما كرآتس غرغار نما إملتؤو كان سنكين يوكا غلان هركا أمي وان بي إساتي إسا كني في غرغاري. ذلك خير للذين يريدون وجه الله سن وان ورد لقا غارئين فول ربي آبتو بربادف الرجال وأولئك هم المفلحون إسان ورملكاي. وما آتيتم من ربا هريه الدم فتؤوف إسن كنتا ليربو في أموال الناس هرين ما كيسته الدم فتؤوف جج فلا يربو عند الله رب برت إسنيهن إدأمو أكن جتشون نمتش كنف رب برت سوابهن أبو جتشو. Fakkeessa'aaf yoo horii qaraxa takka Kaaloo namaa dhooytee gaafa kee ida'ee qaraxa sii dhayuu takkaa galchuu barbaadde, kennaa tee ta duraa sanirratti sawaaba hin argattu. Yoo waan xiqqo'oon nama gargaartee inninis horii gudda'aan si gargaaruu irra kajeelte takkaayuu irraa eeggatte, akka nama waan qabne kan dureessa gargaaruu takkaa dureessaa qaraxa dhayuutii. Rabbi biratti namni kenne kun sawaaba hin argatu, haa tayuu haraamii miti. Inni kun liqi'iin adda. Yoo qarshii takka namaa liqeessitee lama naa galchi jetteen, sun ni dhoowwama. Yoo jooniyaa takka kennitee jooniyaa sanii ol ida'ii naa galchi jetteenis akkasii haraami. وما آتيتم من زكاة, sadaqaan isin kennattan xiqqaattuu guddattuu, تريدون وجه الله, fuula Rabbii barbaadaf, jaalala Rabbii barbaadu'uuf, فأولئك هم المضعفون, warri sawaaba dachaa argatu isaani Rabbii isaanii biratti. الله الذي خلقكم ثم رزقكم, Rabbiin keessan kan isin uume, kan eegasii isin razaq, ثم يميتكم, kan hoggaa umriin teessan dhumte isin ajjeesu, ثم يحييكم, kan qiyaamaa isin jiraachisee qabri'ii isin kaasu. هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء؟ Mee waan isin Rabbitti qindeessitanirraa namni waan sanirraa waa dalagu jira? Hin jiru jechuu. سبحانه وتعالى عما يشركون, Rabbiin waan kuffaarri isatti qindeessurraa qulqullaa'e. ظهر الفساد في البر والبحر, balaan rakkoon biyyee lafaati fi bahara isi'ii keessatti mul'atte. Biyya irraa roobni xiqqaatee mayri xiqqaatu'uun gubatu'uun, baharri nama nyaatun, markabaan dhumuun, bishaani fi dachii wal geessee jirti. Takkaa barri jechuun gammoojji, baharri mandara bishaani fi laggeenirra qubatu. Balaan gammoojjii yookaa barahaa keessatti mul'atte, roobni dhabamee mayri xiqqaatu. Balaan bahara keessatti yookaa baddaa biyya bishaanii keessatti mul'atte, bishaan isi'ii xiqqaatu. بما كسبت أيدي الناس, sababaa dilii harki namaa dalageef balaan barrii fi baharitti buute, takkaa badiin isaan keessatti mul'atte. Namni dura dursoo dachi irratti cubbuu dalage ilmaan namarraa ilma Aadam Qaabiili, kan obboleessa isaa Haabiil ajjeese. Ammoo namni dura dursoo bahara keessatti cubbuu dalage, akka je'anitti, mooticha tokko kan safiinaa bahara keessa deemtu tan nagaya takkaa fayyaa qabdu hunda fudhatu, kan zamana Nabi Muusa'aa jiru. Wanni Rabbiin sababaa dili'iitiin balaa namatti buuseef, ليذيقهم بعض الذي عملوا. Qixaaxa garii dilii yookaa cubbuu isaan dalaganii isaan dhandhamsiisu'uufi. La'allahum yarji'uun, akka sababaa saniin cubbuu isaanirraa deebi'aniif. Qul siiruu fil ard, wanni kuffaara Rabbitti waa qindeessee dachii balleessen jettu, mee biyyoota lafaa keessa yaa'a'a takkaa deema'a. Fanzuruu kayfa kaana caaqibatu alladhiina min qabl, akka boodden warra isin dura dabree kan Rabbitti balleessee taate laala, ona isaaniti gartanii. Kaana aktharuhum mushrikiin, irra hedduun isaanii warra Rabbitti waa qindeessu tayuu turan. Tanaaf lafarraa isaan fin'e, isinis yoo deebi'uu baattan isin fin'a. فأقم وجهك للدين القيم، fuula kee gara diin qajeela'aa gara galchi, diin qajeelan Islaama. من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله، odoo guyyaan tokko Rabbirraa hin dhufne kan namni guyyaa san dhufu irraa dhoowwuu dandayu hin jirre. Sun guyyaa qiyaama'aatii. Odoo inni hin dhufne Islaama qabadhaa akka isinirraa qeebalamu. Ammoo eega guyyaan sun dhufe amanuun hin fayyadu, tawballeen hin qeebalamtu. Yawma'idhin yassaddacuun, guyyaa qiyaama'aa namni eega gaafatame adda baya. Mu'minni gara jannataati yaa'a, kaafirri gara ibiddaati yaa'a. Man kafara facalayhi kufruh, namni Rabbii isaa morome ifumatti balleesse, balaan kufrii isaa isumatti deebiti. Waman camila saalihaa, namni amanee waan gaarii Rabbiin itti ajaje dalage, fali'anfusihim yamhaduun, ifumaaf afaa jannataa, mana jannataa keessa afatan, dalagaa isaanii saniin jannata argatan. Gaafa kuffaarri gara azaabaa yaa'u, isaan gara jannataati yaa'an. ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله، wanni Rabbiin guyyaa qiyaama'aa addaan nama baasuuf akka warra amanee waan gaarii dalageef jannata arjummaa isaatiin baallama isaanii seene isaanii kennuufi, sawaaba dalagaa isaanii dachaa godhee, dalagaa takkittii sawaaba isi'ii 10rraa hanga 700tti isaanii guddisee tola isaatin. Ammoo orma Rabbitti amanuu dide azaaba ibiddaa seensisee qixaaxu'uufi. Innahu laa yuhibbul kaafiriin, Rabbiin nama isa moromu hin jaalatuu, ni qixaaxa. ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات، milikkata dandeeytii Rabbirraa qilleensa roobni dhufu'uun isin gammachiisu ergu. وليذيقكم من رحمته، akka rooba isin dhandhamsiisee yookaa roobsee dachii jiraachisee isin quubsuuf qilleensa rooba oofu saniin. ولتجري الفلك، ammallee akka qilleensa saniin safiinan deemtuuf, بأمره، fedhii Rabbiitin. ولتبتغوا من فضله، akka naggadaan rizqii Rabbii bahara keessa deemtanii barbaaddattaniif qilleensa saniin. Wala'allakum tashkuruun, akka mallee Rabbiif waan isinii kenne irratti galata galchitaniif. ولقد أرسلنا من قبلك رسلا، dhugumaan yaa ergamaa kiyya Muhammad, si dura ergamoota kiyya, ergamoota keenya hedduu erginee jirra. إلى قومهم فجاءوهم بالبينات، ummata isaanitti erginee mu'jizaadhan isaanitti dhufan, tan akka isaan ergamoota kiyya tayan isaan garsiiftu. Duuba ummanni isaanii isaan kijibsiisanii kafarraan. فانتقمنا من الذين أجرموا، duuba warra ergamoota keenya kijibsiisirraa biiluu yookaa gadoo baanee balleessine. وكان حقا علينا نصر المؤمنين، warra nutti amaneef dirmatuun, xilaata isaanii dhabamsiisuun, balaa isaanii jalaa warra amane nagaya baasun haqa keenya. الله الذي يرسل الرياح، Rabbiin kan qilleensa ergu yookaa kaasu. فتثير سحابا، duuba qilleensi sun duumessa kaasee oofu. فيبسطه في السماء، duuba samii keessa duumessa san facaasa. كيف يشاء، akka fedhutti, hogiin xiqqaa, hogiin guddaa, takkaa hedduu godhee. ويجعله كسفا، eegasii duumessa san muraa mura'atti adda babaasa. فترى الودق يخرج من خلاله، duuba wanni ati gartu rooba qaawa duumessaa kan akka gingilcha'aa keessan gad bayu, takkaa gad babayu. فإذا أصاب به من يشاء من عباده، duuba hoggaa Rabbiin rooba saniin nama fedhe gabrootan isarraa tuqe yookaa obaase. إذا هم يستبشرون، warri roobni sun gaye sun ni gammada. وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله، odoo jarri sun, odoo roobni sun hin roobiniif dura, لمبلسين، kan roobarraa garaa muratanillee tayanii nuun roobuu yaadanii. فانظر إلى آثار رحمة الله، mee faana rahmata Rabbii, faana rooba isaa laali. Eega roobni lafa ga'ee dachiin gurraachomtee mukni midhaan dhalee. كيف يحيي الأرض بعد موتها، akka itti dachii goggoydee duute jiraachisu. إن ذلك، duuba Rabbiin akkasitti dachii duute jiraachise, لمحيي الموتى، warra du'ee qabrii jiru ni jiraachisa. وهو على كل شيء قدير، Rabbiin kan waa hunda dandayu, dandeeytin isaa guddoo likkiin qabne. ولئن أرسلنا ريحا، yoo warra roobni roobe fi midhaan mayree fi gammade sanitti qilleensa amadaaya yookaa qabbanaayaa midhaan miidhu erginee. فرأوه مصفرا، duuba midhaan yookaa mayra qilleensi dhayee daalachoomse argan. لظلوا، ni tayan, من بعده، eega midhaan amadeenyi dhayee daalachoomse takka daalachoome, يكفرون، warra Rabbitti kafaru tayan.. Warra ni'maa Rabbii kan rooban argatan moromu, Rabbuma duraan qilleensa gaarii fidee nuu roobsee nu gammachiise santu kana fidee, ammas isumaatu nurraa deemsisee nu fura hin je'anii, akkuma waan san dura badhaasa Rabbirraa hin argatinii, kan amma eegullee rahmata Rabbirraan argannee takka argatu'uu hin teenyeti tayan. Kun haala warra Rabbin beeyneti. Haalli isaanii yoo qananii Rabbirraa argatan gammadaniiti qooqan, yoo dhaban hin obsanii ni kafaran. Ammoo haalli mu'minaa yoo qananii Rabbirraa argate galata galchaaf, yoo dhabe obseeti rahmata Rabbii eeggata. Rabbiin wanni gabroota isatti bal'isuuf akka galata isaaf galchan laalu'uufi, wanni isaanitti dhiphisuuf akka obsanii gorfaman laalu'uufi. Duuba mu'minni ni gorfamaanii, kaafirri ni jallataanii hin gorfamuun. Tanaaf Rabbiin kuffaara nama du'etti ammallee nama duuda'atti fakkeessee akki je'e: فإنك لا تسمع الموتى. Yaa ergamaa kiyya Muhammad, ati warra qalbiin isaanii duute, kuffaara, gorsa dhageessisuu hin dandeessu. ولا تسمع الصم الدعاء. Akkasuma nama duudaa lallabbii hin dhageessiftu. Namni duudan si biraa deemee fagaate yaaminsa kee hin dhagayu. إذا ولوا مدبرين. Akkasuma warra Rabbi moromu, kanneen haqarraa garagalan, gorsa kee dhageessisuu hin dandeeysu. وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم. Akkasuma warra qalbiin isaanii balla'aa gorsitee jallinarraa isaan deebisuu hin dandeessu. إن تسمع. Ati gorsa kee dhageessiftee qajeelchuu hin dandeessu. إلا من يؤمن بآياتنا. Nama Qur'aana keenya dhugoomsu yoo taate malee. فهم مسلمون. Warri amane warra dubbii tee dhagayee jala deemee qajeelu, warra waan Rabbiin dalaguun gorfamu, kanneen haqa jalaan mayn'e. Isaan warra tawxiidati, warra tokkummaa Waaqaa yaadu. الله الذي خلقكم من ضعف. Rabbiin keessan isa laafinarraa isin uume, bishaan furrii fakkaaturraa. ثم جعل من بعد ضعف قوة. Kan eega laafinaatii, eega joollumma'aatii, قوة humna isinii fidee dardara isin godhe. ثم جعل من بعد قوة. Kan eega jabeenyatii, eega dardarumma'aatii, ضعفا laafina yookaa dulluma fidu. وشيبة. Ammallee arrii fidu. Arriin irra hedduu bara 43tti eegalti. Laafinni eega 50maatii hanga 63 jiddu'utti. Eegala. Eegasii dullumaatu dhufa. Achirraa laafinni ayli'ii ida'ama. Yoo nama Rabbii taate malee isaan dhawaatumaan ayliin ida'amtii fi hin totorra'an. Yakhluqu maa yashaa. Rabbiin waan fedhe uuma laafinaa fi jabeenyarraa, dardarumma'aa fi dullumarraa, diiminaa fi gurraachominarraa. Wahuwa alcaliimu. Rabbiin kan taligaa waan uumee beeku. Alqadiir kan waan fedhe hunda dandayu. Wanni isa dadhabsiisu hin jirtu. ويوم تقوم الساعة guyyaa qiyaaman dhaabbattu يقسم المجرمون warri Rabbi moromu ni kakata ما لبثوا غير ساعة saa'aa takka malee qabrii yookaa addunyaa keessa hin teenye je'anii duuba Rabbiin akki je'e كذلك akka amma dhuga'arraa maqan kanatti كانوا يؤفكون addunyaarratti haqarraa maqanii itti amanuu didan. وقال الذين أوتوا العلم والإيمان isaan saa'aa takka malee qabrii keessa yookaa addunyaa keessa hin teenye jennaan warri beekomsaa fi iimaana qabu kan akka ulamaa'iidhaa kan akka malaayika'aa mu'minaa akki isaanin je'e لقد لبثتم في كتاب الله ni kijibdan malee yeroo Rabbiin addunyaarra teessan takka qabrii keessa teessan je'ee katabee dabarse teessan إلى يوم البعث hanga guyyaa kaafamtanitti teessan. فهذا يوم البعث yeroon amma keessa jirtan guyyaa kaafamaati kan addunyaarratti dhugoomsuu diddan. ولكنكم كنتم لا تعلمون haa tayuu isin guyyaan kun dhufuu hin beeytan. فيومئذ guyyaa qiyaama'aa لا ينفع الذين ظلموا warra kafare hin fayyadu معذرتهم wallaalan sitti balleessine nurra laalin jechuun isaanii uzriin isaan himatan irraan qeebalamtu isaanii hin toltu. ولا هم يستعتبون waan Rabbiin jaalatu deebi'anii dalaguun isaanirraan barbaadamu isaan yoo barbaadan hin argatan. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل قرآن kana keessatti bayaansinee jirra waan namni itti haajamu hunda gorsaa fi maymaakaa fi oduu warra dur hunda dubbannee ibsinee jirra isaan qajeelchuu jecha. ولئن جئتهم بآية yoo orma kuffaaratti aayata yookaa mucjizaa akka mucjizaa harkaa fi ulee Muusa'aatiin dhuftee argan ليقولن الذين كفروا warri Rabbitti kafare ni je'a إن أنتم إلا مبطلون isin warri islaamaa Muhammadii fi ashaabonni isaa waan surriin seenneen deemtan falfalaan nu daydanii nutti hijibu'uu deemtan je'an. كذلك akka qalbii jarasanii haqa argu irraa. Daboole cufe. يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون. ربين قلبي ور كفري كان هك ربيهم بين هند شوفا ور هك الرائف قدسوا هند هيني هنجلوف هم ملأتوفي. فاصبر إيجا ربين قلبي إساني شوفي هن أمنني بيتي أبسي. إن وعد الله حق. بالمني ربي حقا سيغرغاري دينك ملئسي كفار الر سيانسا أبسي. ولا يستخفنك سجرجرسيسو أكن أبسي نسيقلو سرام برباد الذين لا يوقنون. ور ربتهن أمن كان قياك يا مأتن أمن. إسان كن سخجبسيس سياتشسي صبري أبؤتي سنكاسني أبسي. درسين 321 هنجن.